ألف لام را كتاب أنزلناه هذا كتاب جتر كتاب كتابا أنزلناه يسببنا يجر إليك كما خيت يا محمد جتر القرآن خنجوا يعني القرآن قرآن بانا جورا لما خيت ببنا يجر القرآن خنا لتخرج الناس من الظلمات إلى النور مالك بوفنينا لتخرج الناس كلمة ما خنا بافتو يجر من الظلمات دكان الرا دكان كفر ترى دكان شرك الرا النور يجون بما إفا إسلامنا تكبافتو في لتدعوهم كيسا يامتو في من الظلمات الضلال دكان جلنا الرا إلى نور الإيمان يجون غير إفا إيماناتي كيسا يامتو بما خيبوفني جيجدوا بإذن ربهم بإذن ربهم جوني أجج ربي خيتي تنجد سنو حي مساتينغا إلى صراط العزيز الحميد غرا خرادري را عزيز جبا خطي حميد فارفما خطي خنتي كيسا يامتو في سيبوفني جدوا إلى دينه يجوغر دين ساتي جدوا الحميدي فارفما ديتي فارفما جورا إسا فاروكا قرأت جوكا الله الذي لا له ما في السماوات وما في الأرض الله تنا الله جي ورين قرار نجرن جدوا الله الذي إني سنو إني خمين إني خرا قرنا جما خيبوسي جما خرا دكان رجلنا إفا رجرا إف دكان رجرا إفا يوم سنجي خنو الله جمع الذين سنو له حساب خطاته ما في السماوات وما في الأرض ونسمي غيزاتي في ونتشي غيزا لأن رب ما وكتاتي وويل للكافرين من عذاب شديد وحالقني تهارغنو ورين كفرنيف كنا يا ربي ورين كفرنيف ورين قرآن كفرنيف حالقني تهادا عذاب جبار راجي چورجي جبا جبار على إنساني تهادا جي الذين يستحبون الحياة الدنيا إنيوغا إنسانون كنو يچما حالاخر توف كنو يستحبون ورين جالتني ورين فلتني الحياة الدنيا جيرو دنيا ورين فلتني الآخرة آخر الرجل ورين آخر الدنيا تن آخر الرجل الجسني ويصدون عن سبيل الله أكسما وجهنا ملة الجسني دي ابن خنمة دي بسني شو خرا ربي ترى أكنا مني حق دين كنن كي بل ورين قران يجورا ويبغونها عوجا أكسما نملة ورين بربادني عوجا جلنا ورين بربادني جلنا ورين بربادني أولئك في دلال بعيد خرا ربي خنا راجلتني لما جلسوا يجورا أي أولئك من كنا غني إنسانو ما توجورا جلنا فجو خيس جرجدوا وما أرسلنا من رسول يا أرجما غيرتي وأنا أرجن أرجول الرا لا بلسان قومه أفانو ما تساني تيم ملي واتن أرجنه جورجي نبي موسى أفانو ما جري غافسني بيكون ترجع متى محمديس ما أفانو ما رباطني ترجع لما يسا غاف ترجع جورا لا بلسان قومه أفان لغة فان ساني جورا ليبين لهم أكيساني في باسوف جت بلغتهم ليفهموا عن وجه وين دبتو كيس الرهوبة تنيف جت جورا فيضل الله من يشاء فيضل الله ربي نجلس ملينا ما فدني نجلسا ويهدي من يشاء نما فدمون كجلجا وهو العزيز الحكيم إني فتادا الحكيم أوجيس جيم ملي وان جلسوف حكمة جلس نما جلس حكمة جلس كبا نما كجلجا مو حكمة كجلجا كبا يجور ربي ما كايس ما تبي خوان كجلجا وان جلس بيزي ولقد أرسلنا موسى بآياتنا نقانو تنرجني موسى خنبي موسى آية خينيا نرجني أن أخرج قومك أن أخرج قومك جنة باسي أمتك باسي جنة دكان الرا باسي غير إفا باسي جنة دكان كفر ترى غير إفا إيمان باسي جنة يرجع إسحاق وذكرهم إسحاق قرص ملة بأيام الله بأيام الله يجون قال ابن عباس وأبي وأبي ومجاهد وقتته بنعم الله يجري يدوه وذكرهم إسحاق قرص بأيام الله كان ربي نسان رت أولتنا نسان قرص جنة جدوه إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور خنا خيست غنو ملتو تكچما ربي رتي دنديتي ربي نما كچل چتو جرا لكل صبار شفا ورين أبسني شكور ملي ربي ساني تبغرا تكلچني تجرا والصبار الكثير الصبر ورين حدو أبسني جرا ورمل شكور چنو ورين حدو ربي بغلا تكلچني جرا يدو وإذ قال موسى لقومه dubbadhu argamaa kan malee uummata keetiif hogga Muusaan jiru uummata isaatiini اذكروا نعمة الله aboo yaadadhaa kanani rabbi yaadadhaa إذ أنجاكم ta isin irratti oole san hogga nagaa isin baase aalii fir'aunaatirraa يسومونكم سوء العذاب aaliin fir'aunaa sun isin dhandhamsiisaa turan kun hamaa qixaaxaa je ويذبحون أبناءكم hamaa qixaaxaa amma dabaasuu deema gaa hamaan qixaaxa sun kun ni qalan jechuudha ilmaan keessan qala'oodha ويستحيون نساءكم dhalaatee isan mallee wayastaxyuuna nisaa'akum ay yatrukuhunna ahyaa'an ahyaa'an haala jiraattoo taatin ta'aniini isaan dhiisan jechuu kun وفي ذلكم بلاء من ربكم kana keessatti kun qananii guddoo rabbii keessan irraa taateetu isiniif jira jee duuba kanarraa isin baasuu keessa baana gaafayya وإذ تأذن ربكم beekiyaati argamaa kiyya hoggaan rabbiin kee beeksisu إن شكرتم maal je'ee kunu leen shakartum yoo kanaaf galata galchitanii qananii xiyyaratti natti amantanii qaalii kiyya gootan taate لأزيدنكم qananii xiyya keessatti kunoo isiniif hin dabala ولئن كفرتم yoommoo qananii xiyya kafartanii kamormitan taate إن عذابي لشديد kunoo qixaani kiyya jabaadha jee gonni juusamee dubbatu jedhu وقال موسى jee mallee nabiyyallaahi Muusaan إن تكفروا in takfuruu yoo kafartaniis yaa أنتم ومن antum في isiniin الأرض kun isinii جميعا booda dachee keessaa hundinuu yoo kafran taatellee إن الله لغني حميد rabbiin dureessa hamiidun faarfamaadha waa takka illee kaniyyuu namni halqii jechuun uumaa isaatirraa dureessa faarfamaadha malee faaruu guutuu taatee faarfamaadha jedhuba. إيه ودي كفرت يا Ee hajaan qabu rabbiin irraa isin faaroota isinirraa dureessa jechuudha isa faarsuurraa duroomee jiranini. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم Sa isinitti hin dhufne oduun hormata isiniin duraa kun isinitti hin dhufne jedhu. قوم نوح وعاد وثمود Uummanni isiniin duraa sun qoomi Nuuhii fi Wacaadin ati khataanii وعاد وثمود Samuudis khataanii والذين من بعدهم ammallee warreen isaan kana booda khataan kun oduun isaanii isinitti hin dhufne jedhu amma uummata Muhammad baanaa beekadhu. لا يعلمهم لا يعلمهم إلا الله إلا الله يعني من كان بعد قوم نوح وعاد وثمود جملة لا يعلمهم إسنين خنرا تكون ما خم بين إلا الله إلا الله ربي مليلال ummata kana samuudii fi caadii fi nuuhi booda ummata jiraachaa ture kana tokkoon namaa kan beeyne illa Allah yoo rabbi taate malee jechuudha jedhuma. Eegisaan boodaan kana jaa'atuhum rusuluhum Jaa'atuhum ummata kana ni dhufte kun rusulum ergooleen isaanii itti dhufte bilbayyinaati bilbayyinaati ragaa dirree baataa ta'een itti dhufte jee. farudduu aydiyahum Faradduu eydiyahum ni kaayan jirre kun harka isaanii kan ni kaayanii في أفواههم afaan isaanii irra kaayan jee duuba qaala ibn Mas'uud cadduu alaa aydiihim jechuudha yookaan ni ciniinan jee harka isaanii gaydan dallan suuraa kan ta'e kan keelaan qaala Abdullahi ibn Abbaas immoo limaa samicuu waan dhaga'aniif kitaaba Allaahi kitaaba Rabbii ajabuu ajaa'ibsiifatanii warajacuu biaydiihim deebisan harka isaanii ilaa afwaahihim gara afaan isaanii ajaa'iba irraa eekkanutti jaan jechuudha duuba وقالوا ni jaan kunoo إنا كفرنا بما أرسلتم به yaaboo nuti kafarree jira jaaniin jee kunoo bimaa ursiltum bihi waan ati ittiin nutti ergamte kana kafarree jirra وإنا لفي شك nuti immoo shakkii keessa jirra مما تدعوننا إليه مريب waan ati gama kee isiidhaan nu yaamtu kana nuti shakkii keessa jirra muriib shakkiin nuti shakkoodha malee hin dhugoomsinuu jaan jedhu waan kana مريب شك takkuma shakkoodha قالت رسلهم biyyatti kun ergooleen isaanii amma isaaniin أفي الله شك استفهام قام خلا هذا استفهام بمعنى نفي dhabamsiisuudhaas maa ictaqaduuhu waan isaan yaadan kan hay afillaahi shakkun saduuba waan rabbii keessa shakkitanii isin فاطر السماوات والأرض rabbiin sunuu ka uume dachee sami samiidhaa fi dachee ka uume يدعوكم bar isaatu isin yaama ليغفر لكم akka isiniif araaramuuf jecha من ذنوبكم diree ta'e isanii akka isiniif araaramuuf jecha jedhu ويؤخركم ammallee akka booda isin aansuufi إلى أجل مسمى hanga qaaxaroo maqaa dhaamtu taatetti qixaaxan isinitti hin jirjirre jechuudha laa ilaa xiinin istifaa'in ajalukum falaa yucaajilukum bilcadaabi ha qixaaxan isinitti hin jirjirre isin akka isinirraa booda aansuuf rabbii keessaniitu isin yaamaa jeen jedhuma إلى أجل مسمى gara qaaxaroo maqaa dhaamtu taatetti قالوا ni Ni jaan kunoo ergamtoonni ergamtoota ni jaani. In antum illaa basharun Ya, mislunaa. isin waan taane bar ilma namaa mitlana fakkii keenya malee waan taane suuraa keessatti walamstum malaayikatan malaayikaan taane bar isin jaaniin jee duuba. Illaa basharun mislunaa. Ilma namaa akka keenyaa malee hin taane jaaniin fakkaata akka keenyaa malee. Turiiduuna an tasudduunaa. وإنما تريدون وإنما تريدون بر إسن خفيتا بقولكم جتشي خيسان كنان أن تصدونا نديبسوا فيتني Ammaa kaana ya'budu aabaa'ukum. waan abbootiin keenya gabbaruurraa nu deebisuu yaa feetanii. Ergoowwaniin jaalame Ee erga uummata erga waliin jaaye. Hayyee. Fa'atuunaa bisulxaanin mubiin. Mee yoo dhugaa taate wanni isin jettan tun ragaa dirree baatee nu koottaa jedhaniin jee duuba. Alaa sihhati da'watikum fayyummaa ragaa yaamina keessanii kanarra jechuudha.